Wallaahi dhaamsa obbolummaati. Dhugaa jirtu isinitti hima. Rabbi dhugaa jaalata. Anis waan isin jaaladhuuf dhugaa kana isinitti hima. Nama feete yoo jaalate jaalatte artistii tahe, nabiyyii Rabbii tahe, haadhaa abbaa kee tahe, torbaan ebeluu jette, waggatti waggatti guyyaa ebeluu jettee kabajuu waan sanii dubbachuun dhima hin jirre akka amantaa islaamaatti. Liqimsi fudhadhu, tuni dhugaa, dhugaa haqa jirtu. Abbaa feete yoo jaalatte torbaan ebeluu jettee kabajuun sillee hin fayyadu, fuulduree Rabbiitti itti si gaafachiisa, adda qabrii seenta. Nama du'e sanillee hin fayyadu homa takka. Ebelu akkanatti naa sirbe, akkanatti sagalee tiyya ofirratti hidhe jedhee namni sun homa takka galata takka sin galfatu. Fuulduree Rabbiitti gaafatamtuuf gaafatamuuf deemta. Namni du'e suni nama amantaa walitti qabduun, sabummaa walitti qabduun yoo ka tahu taate, araarama kadhachuufii hin dandeetta, irraa sadaqachuullee hin dandeetta. Ka sabummaa walitti qabduu yoo ka tahu taate ammoo, hamilee isaa san, yaada isaa san galmaan gahu irratti hojjachuu qabda. Kaayoo isaa san irratti jechuudha. Kaayoon isaa sun akkamitti galma geetti? Kana yoo hin tahin, torbaanitti, waggatti, waggaa keessaa guyyaa haganaa yaadadha, ji'a keessaa guyyaa akkanaa yaadadha jechuun, wallaahi wabillaahi fuulduree Rabbiitti si gaafachiisa. Akka Rabbii walitti si buusullee dhibbaan dhibbatti beeyte itti seenii oofadhu. Rabbi dantaan qabu, waman yanqalib alaa caqibayhi falan yadurra Allaha shay'a. Uf duuba gara galteetiin yoo ka deemtu taate, Rabbi irraa homa takka hin buuftu jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf gootonni Oromoo hedduutu dabre. Ka akka Waaqoo Guutuu fudhadhu, warra sabummaa fi amantaaf dhaabate. Ka akka ammootu Haaji Aadam Saaddoo fudhadhu, akka Elemoo Qilxuu fudhadhu, ka akka ammootu Huseen Bunee fudhadhu, ka akka ammootu Leenjisoo Diigaa fudhadhu, Addasaa Birruu fudhadhu, ummata gugurdaa kanneen ka akka Abbaa Jifaar fudhadhu. Ummata kanniin amma guyyaan isaa kabajama. Jaarraa Abbaa Gadaa fudhadhu, guyyaan isaanii kabajama. Waggatti yaadatamanii guyyarraa namni isaan yaadatee kun araaraman kadhataaf, gootummaa isaaniitiin isaan hin dubbata. Ati walaloo nama tokkoo ofirratti hiitee waggaa keessatti waan san adeemsisuun uf duratti kara nama san gabbaruuttillee ni geessa, beeki. Kana fudhadhu akkasitti. Akka Rabbii walitti si buusullee beeki. Namni culamaa'aallee sitti dubbachuu akka sodaate beeki. Maaliif sodaatan? Suuraa isaa gadi garagalchita. Suuraa gadi garagalchitee yookaan gubbarra saree keettee akkasi gadi garagalchite in sodaata, portokoola kiyyatti bu'aa jedha. Ka du'aata godhuu fi ka amma da'waa godhullee namni guutuun portokoola ofii eegee akkanatti deema. Si galaa miti? Portokoolli biyyoota asiin duraa wayita isaan haqa dubbatan, sababa inni haqa dubbachuudhaaf fuudhanii ibiddatti darbantu jira, ibidduma ibiddaatti. Ka saree itti qajeelchantu jira, akka Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Ka biyyaa ari'ametu jira. Kuni guutuu waan haqa dubbataniif. Amma wanni namni haqa kana wanni kuni dogoggora jedhee sitti himuu dhabuuf sodaa kanaati. Har'a namni laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jedhu aangoo fedherra yoo jiraate, shaamaa qabatee nama du'eef dhaabachuun araarama godhuufii hin danda'a. Yaa Rabbi araaramiif, Allahumma ighfir lahu, yaa Rabbi araaramiif, macsiyaa irra isaa irra tali jechuufi ni danda'a yoo amantaan isaa isa hayyameetiin amantaa walii yoo qabatan. Shaamaa qabatee dhaabachuun yookaan sababa saala namaati yookaan namatu waa naan jedhaaf, Rabbii kee saalfadhu, yaaki. Rabbii kee ofirratti saalfadhu. Kana maa homaa miti. Akka itti duutu ammoo tun beeytu. Namni lakki mee torbaan kana keessa hin du'iniitii torbaan achi aanu ee namni si dabarsu tokkichi hin jiru, gaafa ammoo tuu duuti sitti dhufte. Waan qabrii keetiif sii tolu hojjedhu. Nama jaalachiisuudhaaf hin dalagin. Wayita garii ammootu daldala tahaayyu. Homa kana geegessuun nama garii daldala. Ittiin beekamtii argatee waan garaagaraatiin jechuudha. Nama du'e san yoo ka jaalattu taate, sabummaa fi islaamummaa walitti yoo qabaatte, araarama kadhadhuu fi sii galaa miti, irraa sadaqatul jaariyaa waan barbaadde hojjedhu bakka feetetti, bakka jirtutti. Ka sabummaa walitti qabdu yoo taate, kaayoo isaa san, namni suni maal irratti ammootu wareegame, kaayoon isaa maa inni, nuti warri duubatti hafe suni duubatti hafe kaayoo isaa san galmaan gahuu qabna jedhi irratti hojjedhu. Torbaanitti waggatti hin yaadatin guyyaa 5 jette. Guyyaa itti gootee akkasitti wanni jechuun Rabbiin akka walitti si buusu beekiiti. Hayxi tuni hayxi jirtu tana nama jaalachiisuuf wayita marallee yoo ka fiigan taate fuulduree Rabbiitti walitti dhufan. Eh? Namni guutuun amma hin sodaata waan xiqqishuma akkana laan nama arrabsiisaa eeggatee tumaan homa biroo dubbata. Waan nama namatti buusa aha wanni suni haqa yoo ka ta'u taate wanni qulil haqqa walaw kaana murra waan jedhaniif maan wayta garii hayxi hin hadhooyti. Wayta garii nama garii wanna rabbi wanni jedheef jaa'ir inda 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 sulxaanin jaa'ir haqa dubbachuun kun bakka hedduutti nama dhibdi. Namni na jaalata akkamitti waan akkanaa dubbadhe osoo akkanatti dogongora nama jahannamitti deemu argu. Nama ati jaalattu nullee hin jaalanne. Garuu jaalala isaaf qabdu san ati akkamitti ibsatta? Walaloo qofa ofirratti hiitee ittiin utaaltee torbaan tokko qofa goota taatee argamta jechuudhaati. Uummanni danqaratti galee waa meeqa miidhamee lubbuu wareegee akkasitti goota ta'e. Ati ammootu walaloo san ofirratti hiitee akkana jettee goota taatee argamuufi hin hubattan jedheetiin yaada. Wasalati risaala. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.